Kun miidiyaa hubannoo fayyaa hawaasaa qophaa'ee kan isiniif dhiyaatu Dr. Gamteessaa Moosiisaan. Akkam jirtu jaallatamoo fi kabajamoo dhaggeeffatootaaf daawwattoota keenya sagantaa keenya har'aatiin waa'ee dhukkuba garaachaa yookaan dispepsiyaa isa jedhamu kan wal faana ilaallu yommuu ta'u, dhukkubni garaachaa maali? Dhukkubni garaachaa dhibee garaacha keenya irratti mul'atuu fi mallattoo armaan gadii mul'isu yommuu ta'u, mallattoolee inni mul'isus tokkoffaa laphee jala gubuu yookaan laphee jala dhukkubuu, yeroo nyaatan garaacha irraa gadi siquu diduun laphee jala gangalachuu, dafanii quufuu, baay'ee nyaachuu dadhabuu, deeffachiisuu fi akkasumas yeroo nyaata nyaatan yeroo baay'ee namatti hammaate akka waan madaa'ee nyaanni yookaan dhugaatiin yogguu garaacha keenya irra bu'u baay'ee dhukkubuu, akkasumas yeroo baay'ee hammaate immoo dhiiga diddissuu fi akkuma battaluma nyaatanitti illee nama diddissuu ni danda'a jechuudha. Lollojjeessuun, diddissuun wanti akkasii kun mul'achuu ni danda'a jechuudha. Yeroo akkasii kana namni kun dhukkuba garaachaa qaba jechuu dandeenya jechuudha. Dhukkubni garaachaa maalirraa nama qabata yookaan immoo maalirraa dhufa isa jedhuuf tokko haala dalagaa garaachaa yookaan bullaa'uu soorataa kan ka'e, fakkeenyaaf nyaata gurguddaa fi jabaataa ta'e kanneen akka cooma, foonii fi kan kana fakkaatan yeroo nyaannu garaachi keenya baay'ee isa bulleessuu carraaqqii taasisurraa kan ka'e yookaan nyaata balkii ta'e irraa fi ulfaataa ta'e irraa kan ka'e dhufuu danda'a. Kan biraa nyaatota asiidii baay'inaan of keessaa qaban keessumaa fuduraalee fi kuduraalee asiidii baay'inaan of keessaa qaban street fruits warra jedhaman keessumaa isaan dhukkuba garaachaa namatti fiduu ni danda'u. Kan biraa fi inni guddaan dhukkubni garaachaa kan nama qabatu daariqa orgaanizimoota seel-qeenxa yookaan infekshinii baakteeriyaa H. pylori jedhamu irraa kan nama qabatu yommuu ta'u, baakteeriyaan kun garaacha irratti wal horuudhaan haguuggii garaachaa akka inni haphatuu fi akka inni asiidii garaacha keessatti oomishamu sun salphaatti garaacha keenya hubuu danda'u yookaan miidhuu danda'uuf sababii waan ta'aniif isaanirraa kan ka'e dhukkubni garaachaa nama qabachuu ni danda'a jechuudha. Kan biraan rajiijiin keenya yeroo dhiita'u yookaan paankiraataayitisiin yeroo jiraate akkasumas hadhooftuuf ujummoon hadhoofturra rakkinni yoo jiraate isaan kun kallattii habalakaatiin garaacha keenya irratti dhiibbaaniif yookaan rakkoon akka uumamuuf sababii ta'uu ni danda'u. Kan biraa kaanserii garaachi yoo qabaate yookaan immoo garaachi keenya dhibee kaanserii yoo qabaate dhukkubni akkasii kun nu qabachuu ni danda'a. Kan biraa duuba deebi'insa qabiyyee garaachaa gara ujummoo soorataatti taasifamu yookaan immoo lower esophageal reflex disease yookaan jaundice inni jedhamu yeroo jiraate keessumaa kun dubartoota ulfaa irratti sababii hormoonii qaama ishee keessa jirurraa kan ka'e maashaan huutuu ujummoo garaachaatii fi garaachaa gidduu jiru huutuun kun laafuudhaan qabiyyeen garaachaa keessumaa asiidiin garaacha keessa jiruu fi nyaati soorati garaacha keessa jiru xiqqoodhaan haga ta'e gara duubaatti akka deebi'u yookaan akka faca'u ta'uudhaan garaachi akka dhukkubsatu akkasumas laphee gubaan akka jiraatuuf sababii ta'uu danda'a jechuudha. Kan biraan qorichoota dhukkubbiidhaaf yookaan immoo dhukkubbii qaamaa ittisuudhaaf ogeeyyiidhaan laatamanis ta'e gabaa irraa bitachuudhaan fayyadamnu antipeen warra jedhaman yeroo baay'ee dhukkuba garaachaa namatti fiduu ni danda'u. Isaan kunis side effect isa jedhamu yookaan immoo dhibee hin eegamne qorichi tokko namarratti fidurraa kan ka'e isa kanaan dhukkuba garaachaa nutti fiduu danda'u jechuudha. Egaa bifa akka kanaatiin dhukkubni garaachaa nu qabachuu danda'a. Dhugaatii alkoolii baay'inaan dhuguunii fi sigaaraa yookaan immoo tamboo aarsuunis dhukkuba garaachaa fiduudhaaf yookaan dhukkubni garaachaa akka uumamuuf baay'ee ga'ee guddaa qabaata jechuudha. Kanaaf mala akkamiin dhukkuba garaachaa ofirraa ittisuu dandeenya isa jedhuuf yookaan how to prevent isa jedhuuf wantootaan amma armaan olitti eere kana hundumaa irraa of qusachuu yookaan of eeguudha jechuudha.
Mala akkamiitiin dhukkuba garaachaa ofirraa ittisuu dandeenya? Haala soorataa keenya sirreessuu jechuunis soorata garaacha keenyarraa hin deemne, hin siqne, baay'inaan dafee hin bulloone kanneen akka cooma, nyaata foon baay'inaan of keessaa qabu fi kan biroollee ta'uu danda'a. Isaan kana baay'inaan nyaachuu dhiisuu, akkasumas dhugaatii alkoolii baay'inaan dhuguu dhiisuu, tamboo yookaan sigaaraa aarsuu dhiisuu, isaan kana muddama aarii fi hojii baay'ee ulfaataa ta'e yookaan istireesii namatti fiduu danda'an isaan kanarraa of qusachuu. Isaan kun asiidiin garaachaa keenya akka inni baay'inaan maddu taasisuudhaan haguuggiin garaachaa keenya sababii baay'ina asiidii kanarraa kan ka'e akka haphatu irra darbees immoo yeroo tokko tokko akka baqaqee akka haphatee garaacha keenya irratti asiidiin kun dhangala'uudhaan asiidiin kun garaacha keenya akka inni miidhuu fi hagan dhiiskuu danda'utti, haga baqassuu danda'utti, hamma ga'utti gochuu waan danda'uuf isa kanarraa of eeggachuu danda'uu qabna jechuudha. Kunuunsa nama dhukkubsataa garaachaa yookaan dispeepsiyaa qabuuf godhamuu qabu maalidha isa jedhuuf nyaataa fi haala jireenya isaa bifa akkanaatiin erga sirreeffate dhugaatii dhibee garaachaa dabaluu danda'an keessumaa dhugaatii juusii ta'uu danda'a. Keessumaa asiidii kan baay'inaan of keessaa qaban kanneen akka loomii, burtukaanaa fi kan kana fakkaatan asiidiin achi keessa jiru sitiriik asiid jedhamu asiidii garaachaatti dabalamuudhaan haguuggii garaachaan keenya akka hubamu akka miidhamu gochuudhaan dhukkuba garaachaa nutti fiduu ni danda'a jechuudha. Kan biraan rakkoon dhibee garaachaa yoo qabaanne gara bakka itti kenninsa bu'uuraalee tajaajila fayyaa deemuudhaan ogeessa fayyaa mariisuudhaan qoricha barbaachisaa ta'e argachuun ni danda'ama. Qoratamanii jarmiin yookaan orgaanizimoonni dhukkuba yookaan dhibee kana nutti fidan garaacha keenyarra yoo jiraatan qoricha barbaachisaa ta'e laachuudhaan baakteeriyaa yookaan immoo daariqa orgaanizimoota kanaa yookaan infekshinii kana balleessuu kan danda'u qorichi waan jiruuf qoricha kana fudhachuudhaan fayyuun ni danda'ama jechuudha. Kan biraan dhibee fayyaa kan akka dhibee rajiijii yoo jiraate yaalamuu, dhibee hadhooftuu yookaan ujummooleen hadhooftuurra yoo jiraatan yaalamanii fayyuu, dhibee mar'imaanii kan biraallee yoo jiraatan yerootti yaalamanii hatattamaan gara mana yaalaa deemuudhaan yaalamanii fayyuun ni danda'ama jechuudha. Egaa sagantaa keenya har'aa keessatti waa'een dhibee garaachaa irratti kan dubbanne kana fakkaata. Sagantaan keenya asumarratti xumuraa. Gaaffii yaadaa fi wanta isin hin galle yoo jiraate qeeqii yoo jiraate nu gaafachuu ni dandeessu. Waan nu dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Baay'ee isin jaallanna. Laayik, sabiskiraayib gochuudhaan hubannoo fayyaa keessan cimsadhaa.